2016 سوف تشكل حكومة الأورومو وتحكم البلاد. Jiru bara 2016tti biyya teessan irratti, lafa teessan irratti, uummata keessan keessatti mootummaa keessan gad dhaabbatanii akka jalatti bultan abdii guddaan qabaa. الشعب الأورومي الذي ناضل كثير منذ 40 سنة وهو يناضل من أجل أرضه ومن أجل وطنه، وتم التهجير وتم القتل وتم القمع، فلا بد أن يأتي الحق وينتصر الشعب الأورومي ويسترد أرضه من جديد. Qabsoon isin jirtan ni beeyna, ni hubanna. Waggaa 40 guutuu qabsoon jirtanii, qabsoon isin jirtan kuni ajjechaan, reebichi, hidhaan isin irra dhaabbatee abbaa biyyaa akka taatan hokkuma takka illee shakkii qabu. Qabsoon keessan itti fufaa isin waliin. الكلام لا ينتهي عن الشعب الأورومو، لأن الشعب الأورومو يربطنا به آثار وثقافة وحضارة بينه وبين الشعب المصري منذ قديم الأزل، ونحن نتضامن قلبا وقالبا بما يحدث للشعب الأورومو من انتهاك، ولن نصمت، وباسم حقوق الإنسان ندافع عن الشعب الأورومو المخلوق ليلا ونهارا، ولن يجف. Akki isin jiru warra isa isin jirtan kanatti ajjechaa fi reebicha isirratti raawwataa jiru kana nuufi isin ummata ollaanaa, ummata yeroo dheeraaf eega Rabbiin biyya tana uume Rabbiin ollaa nu waliin waan taaneef, ollummaa sun beeynee nullee isin cina dhaabbachuu wallaahi guyyaa tokko rafaan jirru. Haqa keessan isin waliin irratti hojjechaa jirra, bifa kallattii malee irratti hojjechaa jirra, ni mooti isin jaa. في نهاية الكلمة أنا بشكركم على الدعوة الكريمة، وببعث رسالة للسيد رئيس جبهة الأورومو السيد داوود أبسو، وبهنيه بهذا العيد الأكثر من 40 في هذه اللحظة السعيدة، وسوف تنتصر الأورومو بفضل الله، والأورومو ومصر إيد واحدة. إيد واحدة. إيد واحدة. الأورومو ومصر إيد واحدة. تحيا مصر. وين مصر؟ تحيا مصر. تحيا مصر. تحيا مصر. تحيا مصر. تحيا الأورومو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maayii irratti isin guutuu isin galatoonfadhaadha. Maqaa qabsootiin, maqaa uummata Oromootiin, hayyu duree bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaatiin baay'ee baay'ee galatoonfachuu barbaada. Jiraadhaa, isin wajjin jirraa, warra kan yaadina.